Sargii bareedaa ta'ee fi yookiin kan namatti toludha. Har'a sargii dhaquuf jechuudha. Har'a kana odoo hin tahin guyyaa 3-4 biizii ta'ee isinirraa badee sababa kanaa fi akkuma asitti argitan kana yeroo ijoolleen meeshaa aadaa qodaa akkasuma mootiyyuu madaala adda addaatii fi qorii bitatan keessattuu madaala aanan hin jiru warii yeroo amma namni magaalaa jiraatu jedhe bu'aa fi faayidaa isaa akkasuma immoo rakkoolee yookiin miidhama inni narraan ga'e isin dhageessisu yookiin isin himuu barbaada. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ashama harka fuuni jirra jirtu. Akkuma asitti argitan kana yeroo baay'ee jechuudha meeshaa aadaa keessaa waan akka sabaree, madaalaa, orooboo, ciicoo hunda isaatu iyyuu maal isiniif fakkaate yeroo hedduu yeroo namni naabiti jedhu silaa ganna tahullee baadiyaan jiraatanii akkamitti jechuun itti fayyadamuu danda'an jedhee yeroo baay'ee na cinqaa gaafii natti ta'a jechuudha. Haa ta'u malee akkuma sitti argaa jirtan kana nullee sargii dhaquu fi guyyaa 3-4 biizii ta'ee isinirraa badee jira. Magaalaa Shashamannee keessa odoon tahin sargii durbicha kiyyaa yookiin ammoo mucaa adaadaa kiyyaati baay'ee qaaliidha jechuudha maatiin kenna. Hundi isaaniitu iyyuu kanaaf isinirraa badee dhiifaman of kolchaa jedha. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha qodaa kana madaala kana fakkeenyaa fi ijoolleen bira hin jira itti naqee deemuuniin fi jalaa jechuun amaanaadha. Gaafadheellee yoo jedhe ijoolleen ishinaa hin jedhani aadaa lakkaa jechuudha magaalaa feetee jiraattee yoo jette yeroo lafa taa'uuf jalaa goga malee yeroo gurdeemtu sirriitti barbaachisa. Akkuma sitti argaa jirtan kana jechuudha magaalaa lafa fageenni isaa jechuudha kiiloomeetira 100 fooyi natti fakkaate iddoo jireenya kiyyaarraa deemne imala keenya jalqabnee jechuudha. Akkuma sitti argaa jirtan kana meeshaalee aadaa namni barbaadan hedduu akka nama barbaachisu meeshaan aadaa sirriitti mana keenya keessatti barbaachisaa beekamaadha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa dhimma nu barbaachisu guunnee yookiin ammoo birdilimsii maaliif bittanii akkamii qabatanii deemtan yoo jettan birdilimsii obboleeyyan tiyyatu iyyuu jira jechuudha. Akkasuma ammoo iyyuu kennaa jechuu achi Shashamannee bitee of wajjin fidiinaan jedhanii haala saniin bitee fide nullee gahee keenya jechuu alhamdulillah. Haala kanaan taphanne mee sargiin biyya keenya akka morri jettanii viidiyoo maa sargii gannuu dhiisii yoo jettanii fi viidiyoo sargichaa jechuudha gadi dhiisuuf ammootu iyyuu guutumaan guututti hedduu maatiin ani waan yeroo baay'ee jechuu biyya namaa ture akkuma isin beeytanii waan biyya namaa ture dhaqeef jecha sirriitti namni baay'een na arguuf hawwiidha natti haasa'uuf bakka jechuun si aaduun si araaduun kasin beeyne si baruun namni baay'een nan beeka waan ta'eef haala kanaan maal jettee namni guddaan jechuudha yoo amma asumaa califteetuma bilbiluma ol buttee bilbiluma viidiyoo waraabuu maal jechuu taate bakka waan adda ilaalcha addaa si qabaatan waan ta'eef isaan na bira qaalii waan ta'aniif uummata qaalii kana isaanuu ofitti namakanii na qaalessuun waan guddaa gahee guddaa waan ta'eef viidiyoolee sargii akkasitti waraabuun haala natti mijanne dhugaa dubbachuuf viidiyoo jalqabarra isinii kaayisan yookiin ammoo viidiyoo birdilimsii aanan yeroo itti naqnu sanniin hunda isaatu iyyuu ani bakka viidiyoo waraabuuf waan murteesseef waraabbii achirraa eegale. Haala namaa argee jennaaniin akkaataa namni itti si wajjin ta'u kabajin isaan sii qaban waan guddaa ta'eef jecha viidiyoo waraabuun hedduu si jibbisiisa. Jechuun bakka viidiyoon kun cinqiidha. Yeroo viidiyoo waraabnu yeroo idiit goonu yeroo yaada dhiyeessinee finnee hojjannu cinqamnee finna waan ta'eef yeroo sani gammachuu waan dabarsituuf keessi kan kee kun hin dagatta jechuu barbaadeeti sanumaaf na of kolcha. Birdilimsii meeqa warri jettanii jettan qarshii 5,000, 4,800, 4,900 illee ni argattanii ka'achi gadi illee ni jira ka'achi olii illee ni jira inni kunniin gugurdaa bareedaadha jechuu barbaadeeti. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya gatii qarshii birdilimsii illee asumaan akka bartanii fi itti aansuun ammoo masoobileen babbareedduu fi akkasuma ammoo iyyuu meeshaan aadaa hedduun seenee jira. Masoobii ammallee qabadhee hin jirti namni dhaqqabachuu barbaadan haga fireeshan 6 takka fidee jira isiniin jedha. Akkasuma ammoo iyyuu meeshaan aadaa bareeda namni jechuun meeshaa aadaa barbaadanis ta'e meeshaalee mana keessa lakkoofsi kan asirra argitan kana duwwaa 978 asirra barreessee jira asirraa gargalfachuu dandeettan wanni isinii barreesseef sagalee namni seeran yoon dhageeffannee hin argatani. Itti aansuun ammoo wanni sirriitti isin hubachuu qabdan masoobilee warri bitattan daanteelii hojii yoo bitattan irraa afdala isiniif illee gaariidha. Kanaafi hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja isinirraa baduu odoon tahin jireenya dhuunfattu jira biizii ta'uudhaan namni meeshaan aadaa maaliif akka nama barbaachisu hundi isaa aadaan hin hafne maaliif jennaaniin qoriinis dhadhaa yookiin ammoo cuukkoo qabattee deemti marmaris ta'uu danda'a. Marqallee ta'uu danda'a dhiyoo yoo ta'e bootaa dhiyoo ta'e itti aansuun ammoo iyyuu sabareen madaalli adda addaa xuunxuun meeshaa aadaa wajjin isin dalagattan mana keessatti malee isin hin fayyadu.
tokko qabaatanii nama bira kaa'atanii illee bareeda warra horii qabu. Anuu ammaa jechuudha karoora baasee jira meeshaalee aadaa keessa hunda alhamdulillah takka takka ni qaba. Baay'inaan miti hin guutu dunyaan tuni. Haa ta'u malee sabaree tokko haa ta'uu lamaa ta'uu bitee maatii kiyya horii qaban bira kaa'ee haala saniin itti haa elmatanii itti haa fayyadaman. Gaafa hajame ammoo bakka. 17,800 baasee haaraa bitee deemurraa akkuma dubartii kaametti yookiin mistuu takkaatitti lafumaa fuudhee jechuu achi jiru san itti fayyadaman jedhameere itti fayyadama isiniin jedha. Haala kanaan inshaallahu wa ta'ala rabbiin nu haa laaffisu, rahmata ofiillee nu haa godhu, du'aa illee nu godha. Akkuma sitti argitan kana viidiyoo meeshaalee aadaa kunniin viidiyoo duraati. Haa ta'u malee jechuudha isin cinqamtanii maal taatee baddee bilbila daarektiin ijoolleen achi maa baddee WhatsApp deebisaan jirtu, Telegram deebisaan jirtu, imo irra hin jirtu. Duraan irrattuu silaalla nuun bilbilina imo jettee lolta malee haa ta'u irrattuu silaalla maal taate umurozaan guyyaa 3-4 akkas daarektiin irra bilbiltanii waan cinqamtaniif kabajamtoonni kiyya jaalatamtoonni maamilli kiyya hundi keessanuyyuu warri chaanaala kiyya jala jirtan galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Annaga qaba. Gammachumaaf badee aarii tokkollee qabu namootiin tokko yaada keessa seenanii suuraa wayii asiin dura postottee jirta achirraa baddee jedhanii sanirraa miti. Ani gammachuuf malee alhamdulillahi rabbil aalamiin viidiyoo babbareedaa fi haala babbareedaadhaan qaxxisiisee isinii deebi'a. Waan dadhabeef edagallee har'a kana jechuun har'a isinii galee har'a qidaamee miti. Qidaamee har'a viidiyoo isinii hojjetaa jiru sanbata kana edagallee akka badaa dadhabe gurzaallee qabnaa gammachuullee qabnaa waa baay'ee jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin qilleensallee namni baay'een yeroo baay'ee qilleensa baadiyyaa keessan turellee qilleensallee xiqqoo naati jedha. Sansan malee waan biraa waan takka illee qabu alhamdulillahi isin jaaladha isin kabaja. Namootiin meeshaa aadaa keessaa meeshaa hunda jaalattanii fi bitattan hedduu gaarii gootanii dansaa gootanii jirtanii ammallee jabaadhaa waan isin barbaachisu bitadhaa horaa bulaa fayyaan faaya isin jaaladha isin kabaja Oromoo kiyya. Viidiyoo namni ilaaltan laayik osoo hin godhin irraan bahinaa isiniin jedha laayikiin isiniifis gaariidha anaafillee jechuudha.